Dhiyeesseera boru. Raajii. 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 Akkana si godha. Akkana wayii asii jima qe'ee gurbaan. Gamanaas immoo barbaanna, gamasii barbaanna. Reenaa tana duubaas hin jiru. Yaa daawwattoota keenya, du'aa nu godhaa. Mana raajii akkuma itti na yaamanii jechuun koottu. Raajeen badee naan jedhanii mana raajee dhaqatti, mana raajeetti raajee dhabee barbaaduuf gabba'ee mana isaa irraa ammaan gabba'ee hin jiru. Makiinaa kana duuba illee hin jiru, asii illee hin jiru. Akkam haa goonu? Akkam haa goonu? Kana hunda hin jiru. Akkam haa goonu? Kana hunda hin jiru, du'aa godhamee akka nu mul'atu mucaan kun jechuun hedduu takka jechuun nu yaachisaa jira. Takka nu yaachisaa jira, du'aa nu godhaadha. Barbaadutti jira, ana bal'oodha, barbaadutti jira yaa. Eessa kotee haa inni? Oo, barbaadaa bullee taasi. Ammaas barbaaduma jirra. Kana hunda yoo hin jiran dhiyeesseera boru. Raajii. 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 Akkana si godha. Akkana wayii asii jima qe'ee gurbaan. Gamanaas immoo barbaanna, gamasii barbaanna. Kana hundallee bakka kana hunda deemnee barbaadu jirra. Yaada qotosa keenya du'aa godha, mucaan manaa baafatee maraachisee manaa baase gaa ibliis jechuun. Ibliis kanaan manaa baase. Deemnee barbaadu jira baame. Faayollee rabbi uumaan ka'aafu itti dachaana kabadee qilleensa dhugu jiru kana gaa. Kana barbaadaa jirra. Daawwattoota keenya, kun akkana deemnee akka isin garta kanatti deemnee barbaadu jirra. Meeqa? Rabbummaan haa mul'isu malee kaa. Oni jaan eessa ture? Mee maal haa jennu ree, mee maal haa jennu, mee gurbaa kana maal haa jennu mee? Rabbummaan haa mul'isu malee barbaaduu waan nutti suttu, daawwattoota keenya barbaaduu waan nutti suttu barbaadaa jirra. Erga rabbummaan nuun haa barbaadu. Yaa dhiiroo. Aboo, cinqin dubbii ajaa'ibaatti immoo cinqin ajaa'ibaa. Aboo, kun ibliisii isaa dhaqee achi seenee jechuun ganda itti facaasee taan fayyaa mana dhorkee tuun fuunis baasee saboo aboo, dubbii ajaa'ibaati immoo. Dhugumatti dubbii ajaa'ibaati. Akkumatti deemnee barbaadu jiru kana gartanii du'aa'iidhaan nu gargaaraa isin jenna. Du'aa'itti isa nu bira dhaabaa yoo itti nu gargaaraa jenna. Du'aa'itti isin bira dhaabbattan malee. Yaa Rabbi, dandeessaa dandeessaa haala. Yaa haala gamtaa kana mul'isuu dandeessaa. Yaa akhi, asiin kaa shaaraa hundarra baane, bakka hundarra baane, karaa guddaa hundarratti barbaanne dhabne. Kunoo karaa makiinaas kana eegachiin fiigee kana hunda barbaadu jira. Edaas barbaadaa bullee ammaas barbaaduma jirra. Dhiiroo, eessuma kutee mucaan kun yaa akhi? Ani wooma ajaa'ibaati na fakkaattee hoyi. Gurbaan kun akkam godhee dhamaasee akkanatti akkam dhibee hoyi. Akkamitti akkana dhamaasee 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 maal godhee yaa akhi? Dachii kana hundi daawwattoota keenya jechuun waan inni godhaan jaanis ilaalla. Daawwattoota keenya, mee du'aadhaan nu bira dhaabaa, kunoo akkanatti raajoo deemee barbaadu jira. Mee du'aa nu godhaadha. Eegaan mana isaa dhaqee mana isaa irraa ka'ee jechuun tokko tokko gatta'aa jiru. Akkanuma barbaadu jirra. Maal goona gaa? Inshallah. Maal goona gaa, inshallah jechuun akkuma deemnee barbaadna hanga rabbi mul'isutti, eessatti akka mul'atu hin barbaadamu. Eessaa mul'ata dhiiroo? Gurbaan kun qabee jechuun bira geesse moo mana jijjiiree moo qabee bira geesse moo eessa geesse dhiiroo? Yoo karaan akkana waliin kana gadiin kana mee matarraa hadiirratti illee na dhufte barbaada kana jechuun egaa edaatti sitti irra ammallee na dhufte walumaa barbaadu jira, mee akkam haa goonu? Aw goda isaan naqan gartee godinni seena kan nuti jala deemnee barbaannee baasu magaalaa tana takka baafne. Sana dhibee bar jechuun gurbaan kar tokkoon manatti deebi'ee jechuun micoo sanii rakku jira. Gurbaan eegaraayyuu manaa baase booda manatti deebi'ee. Eegaraajuu bahee kan utuu barbaadu jiru kana jechuun manatti deebi'e kaa kun amma reefu maantanaan osumaan karraa deemu jechuun shabakaa banee ilaalee. Kunoo micoo manaa rakku jira mucaalleen ol deebi'ee mucaas manaa rakku jira. Mee kunoo akka feetan na godhaa raajii harka kiyya keessa raajaa. Ha duraanuu isumaa baasee kutee moo wanni na dhibe. Sakiyyaa sheexanii kun barnoo dhibee. Raajeen shaa rabbee fiigee kutu jedhanii hogguu ijoolleen gaa alawaan faan nadhawanii jechuun deemee barbaannu kaa jechuun dhaqee achirraa bahu bakka hunda jechuun shaaraa irra bakka hin deemin hin qabu akkuma iddoo hojjaan sanitti ammallee kun akkuma yaa'u jirra mee kanarraa akkamaa goonu ree. Mee kasiin achi baanee karaa wanta kana barbaannu namni hoggaa manarraa fiigee bee gartee miti. Inni hin dhaabbatu beekte. San dhaabbatu. Kun naannoo manaa sanattis hin dhaabbatu beeka. Naannoo immoo nuti barbaadu jiru kanarraa fagaachuun malu dhabuunni. San dhiiroo bar yoo jechuun jira jeetiin baran. Naannoo tana hin jiru gurbaan eessi. Bakka tana numaa shakkee waan. Eh? Boo kana hunda keessa hin jiru gurbaan deebineetii barbaadee jira. Hin jiru. Anuma dhibee rabbumaan gartee mana waddaa jaatti haameessu. Maali? Gurbaa sanatti hin deebisini. Rakkoodha. Kun warri kun rakkoo ajaa'ibaa gartee. Ka ajaa'ibaati ani wanni na dhibdee beekadhu. Na dhibdee amma kana hunda keessaa akka yaadnee barbaadu jira makabra. Eega kana barbaanne. Gurbaa kana akkam goonu dhiiroo mee gurboosa. Boo gurboosaan mana deebinee gurboosaan laqaa godha malee yoo dandeenye gurboosaan mana deebinee gurboosaan laqaa godha malee dubbiin biraan ni taatu. Gurbaasan jechuun caccabsu mana deebinee. Gurboota caccabsuudha mana biraa takka. Malee dubbiin biraa akkamitti taatee ree? Barbaanne dhabne akkam haa goonu ree? Akka goonu kamtu jira ree? Amma ni beekta. Amma yoo karaa karaa gatteenyeeti walii marineetu maali? Wanni wal mareennu gurbaa kana akkatti mana sanii deemnee gurbaa kan gartee qabnee takkaa gartee sheekatti geessinee yoo isa qabnee isarraan jechuun raajii kanaas mul'ifne malee Raajee kanaas jibeessuu hin dhabu. Raajeen harka kiyya keessa raajaa. Raajeen harka kiyya keessa amma viidiyoo takka isaan kan lakkisiin harka keessa. Raajeen harka kiyya keessa raayaa. Jara akkamiree fuudhee mana jijjiiree immoo fuudhee jechuun karaa biraa geesse moo. Achuma abbaa boosanuu fagaannee walleenonni guyyuma siraa manaa boosanuu fayyisa jee guyyaa manaa beesan gartee mi. Barni fiigaa bahee jedhanii bar raayyaan fiigaa bahee jedhanii. Raayyaan fiigaa bahee miti kaa. Gurbaan kaan kaa. Gurbaa abdii kun kaa. Abdii booza karaa. Guyyaa gartee uummata uummanni ableedhaan irra lubuura dhaabbatanii gartee miti. Rabbi boo rabbii kiyyaa mijee ni beekta abdii wanti kana jechi bar balleesse isumaa fi zakkoo saniitu jechi sana balleesse namnummaan qabuu dadhabnees isuma isaanuma bar kanarra akka kana taana ani anuma dhibee bar. Amallee akkasii na dhibee bar godaa hojjechiin nuun golgoloo Isa deemne barbaanne amma nuti hanga kana viidiyoo tana onnee waraabneef akka daawwattoonni keenya illee harka jechuun du'aayii nu godhuuf waraabne malee akka du'aayii nu cinaa dhaabbatanii waraabne malee akka biraatti waraabutti hin jirru beekadhu kaa. Osoo viidiyoo takka waraabin deemnee barbaadu jirra. Deemnee barbaadu jirra garuu daawwattoota keenya hedduu takka jechuun rakkabnee jechuun qabbana keessa jechuun deemnee barbaadu jirra halkanii guyyaadha. Raajiin eega badee halgadda. Edaas barbaadu biyya jira kun halkan kanaas barbaadu jira. Halkanii guyyaa takka gadi teenyee beeknu daawwattoota hordoftoota. Kanarraa hoo rakkannee jira dhugumatti gurbaa sanii manatti deebi'ee jechuun hogguu jechuun alawaa san fa'aa cinquu jiruuf fiidoo hogguun arguu hogguu mucaa sanis cinquu jiru fiidoo arkuutti jira daawwattoota keessa illee arkuu jirtanii mee koomentii irratti waan nuun jettan raajiillee dhiyoo bakka inni seene badee bakka inni dhaqe gurbaan ammoo harka kiyya keessaa hin qaba. Harka kiyya keessaa hin qaba. Namni tokko illee Mee barbaadee barbaadee mee harkuu mee nam tokko harkuyyuu ja'a. Eega kana jee buufa nuti qarri achii deebinu bartee wanti amma gad nu teessise barbaannee gurbaadhaas dhabnee beeka. Eega Dhabnee gurbaa deemnee barbaannee tokko dhabnee hunda keessa deemnee gurbaa dhabnee. san gartee eega inni akkas deebisan isuma san inni mana nu deebi'ee miti nuti gartee biyyoo hilwaa sanitti nu dawwaltee itti nu qollofee isuma san. Barqoloo hunda dandeessu mucoo harkaan silaaf sheessaa hojii inni harkumaan mucoon qabachuu dadhabdee hogguu Tuquu dadhabdee amma? Harkaan tuquu dadhabdee mucaallee ni jedhe jeeti harkumaanuu tuquu dadhabee waan ajaa'ibaati dubbiin tuni dubbiin baranaa dubbii ajaa'ibaati. Rabbummaan gartee nu bira haa dhaabbatu rabbiin gartee nama rakkate hunda bira haa dhaabbatu. Duuba akkamitti itti seennaa duuba mee? Hedduu takka Siraa nama oddummaa inni amma gaa ta'e dheeneetuma jechuun yoo fedhees akka fedhe haan godhu malee bakka raajii itti dhabnetti bakka jechuun faayoon akkas ta'u jirtutti mana keessatti bakka michuu tanaa harka wanta laasisuu jechuun qabu dhoorketti akka maataa horee. Itti dhaquun Dhennee dirqama. nuti seennee kaa. Dhennee nuti seennee waliin dhumuudha halas. Balaan biyyaa Wanni biraa balachuudha jirtu jaanii miti isa. Balaan biyyaa hojii balachuudha hin jirtu wanni biraati wanni goonu takka hin jirtu mee kaanee jechuun karaa san yaa'uun dirqama nu kaasi boo. Waan teenyus hin qabnu waan teenyu hin qabne beekadhu. Dirqama yaanee jechuun mana san dheenee jechuun isaan san qabuudha bas. Wanni biraa takka hin jirtu wanni takka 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 goonu hin qabnu. Maaliif hedduu takka rakkannee beekadhu kaa. Rabbii yoo nu laaffise gurbaa san itti seennee gartee miti. Gurbuma san itti seennee gurbaa san hiinee fannifnee gartee. Mee halliin itti seennu amma akkam sila amma sheeka dubbaan fuunee dheenee akka gartee quraana gartee itti qara'u akkas godhuu qabna malee. Yoo akkas Bar namni kadha qeeqa mana sun seene caluma ta'a harka mana sun Caltaa seene miti. caluma ta'a. Nuti sheeka laallannee kan sheekan nu dawwale kan sheekatti. Yoo akkas taane malee Sheekan nu dhaquu dawwale taate. sheekaa wajjin dhaynee itti seenna. Akkas goona inshallah jechuun daawwattoota keenya jechuun nu faana turaadha du'aayii nu godhaan isin jaa meeqa hanga gartee raajees barbaannee takkaa hoo mana deebinee jechuun waa hunda goonutti inshallah jechuun du'aayii isiniin nu faana turaan isin jaa inshallah mee hanga gartee gaa arkuu isaaniitti walitti deebinutti nagaan nu tura.